Dhiiraaf durba ammaa addus wareessemmaa milli qullaa miti hunda qaba caammaa. Somni keessan jiru dhugaadhuma waaqaa baachishu haasichi aanji maxxallaqaa ateetteef turuudha takkaan sin xammaqa. Likkiin deemaashin durbi dhaggeeffadhaa congratulation. Warra aadaan beeknee warra dubartootaa beekjuwwan jennoo aayillayimtoota. Dabalaatu barreessaa ogeessicha walaloo durbi surree malee uffachuu didde qoloo nagaa sin hin daganne akkam jirtu reeloo. Surree yoo uffatan inni nama qaroomsaa qoloo qofaan immoo inni nama doomsaa sarbichi raajiidhaa hudduu gurguddisaa sarbaallee ni coomsa. Caammaa tokko qabu akka siliipperii fuulli isaanii boora dibatanii feeri. Qalamii dibanii miilli arfarmutaa tokko tokko jiru ta'anii shaarmutaa. Guyyaa deemaa oolu takkuma furrumtaa surree tokko qabu gabaabduu akka kumtaa. Dheeraan isaanii jira jalli isaanii hiphaa maqaan ishee raajiidha jedhamti taayiti fuulli isaanii nifa akkamis taayiti. Kana uffatanii nama qaana'anii garuu nama dhibu baay'ee naqaanii. Ilaaluun sodaadhe naan hin nagarrame miilli tarkaanfatu surreettiin xaxame fudduun duuba jira gad bareexxatame. Safuu isaa ammaa mirgi kan dubartii mirga keenya jettee inni biriqqifatti akka taatuun beektu inni qeqeffatti namni itti dubbannaan hin nama ifatti. Safuu ishee ammaa barzaafiima keessaa maqaan ishee durbadha garuu immoo ameessa. Kuni bara miti maal kuni jarjarsaan yeroo wal fuudhanii miinjeeneessa jira isa kami waarsaan seera jallisanii maaf badu abaarsaan. Durba fakkaatanii dhiirota doorsisu namni isaan hin beeku roocan mootisu. Waa'ee isaanii odeessuun badaan qabu nuffi hudduun modoffolii duubaan amma guffi. Hidhii diimessanii ittiin dhiira tuutu doktora ajajee gurdii ishee qulluutu. Baay'ee gaggabaabduu walitti erbamti qarshiin bitamti moo tola dhalaatamti. Yommuu saffatanii yegilli yemangisti jechaa deema. Yommuu saffatanii yegilli yemangisti gememeen nu beekaa istuu yenyaaristi jechaa deema hudduun kana jaan ilaaltee maaliif irraa maqti machootuu fi dhugduun. Gurdiin tokko jira inni lafa haru fagootti mul'atee askaaru owwaara ol kaasee lafaan nama maru. Kottaa fira baraa jedheetti si waama garmaleen dheerata akkan islaama. Yommuu saffatanii asgoraa jechaa deema jaalleen edaa dhiira miti isaanumaa shalleen nyaara ijaadanii irran jiru baalleen mormatti maranii tokko namne calleen. Nyaarni gugurraacha dibatanii kuulii hudduun kan ormaatti iddee fe'ee bulii gangalachaa deema hudduun dubulbulii. Wayyaa isaan uffatan qoloo fi bolaalee dhaloonni isaa eessa hudduun kana dhale. Ganaa raajii agarraa osoo xinnoo turre yegurdi alqual afuu wada surre yewuchaa gannokko isa biyya jirre. Garri gajjallaasaa kan inni dhiphatu naanoo kan na dhibee daboo kadhatu moo akkamiin diratu. Giddii harkisanii ofitti uffatu yeroo ciisan immoo akkamiin baafatu. Garmalee bareedu dinsirii kaanis kebekebuu dhiirri irbaata isaanii hin bulan agabu. Garuu maadha godhaa safuu ya bareeda maaliif akka dhiiraa hin qaban areeda. Takka ol dhahamee takka gad dhahamee maal balleesse mataan afaan hiphatu yeroo hamuummatan. Dhaqilaa mucceemaa hin qabani cittoo galmalee urgaa'u dibatanii shittoo. Dibatanii buluu galgala looshinii buna isaan danfisan dhiqatanii shinii tokkoon dabarsanii hordofu faashinii. Caammaa tokko jira inni qabu fo'aa gar tokkoon isaa qullaa sarbaan qofaa lo'aa natti qorre jedhee busuk je'ee bo'a. Sarbaanis didiimaa hammuma gudeeshaa hudduu ammas guddatu hammuma guggushaa hunkaan nama dhiisii makiinaayyuu busha. Garuu dhiira caalaa hin balleessan birrii uffannaa jaallatu safuu shirrii taajalii isaadhaan bitatanii kirrii kaan isheen jaallattu badaan beeku firri. Dhiiranii dubbisu ni gaafatu nagaa firuma fakkeessu orma isaa lagaa kooddiitiin beellanti mana fakkeessitee gadi karaa lagaa. Hundati isaan eegaa akka horii tikaa afaan qullaa miti sukkuumu mastiika. Tokko jiru warri ija bireen furatti jaallatu akka jalduu biree. Mataa yoo dhaatan dalga dha'u saarbii ofirraan dhabanii maalumaaf shaarbii dibata baay'isu maaltu jira arbii. Qeensa guddisanii hojjaan hamma rigaa hidhiin qalamiidha diimaa akka eegaa. Yeroo manaa bahan ilaallatu milkii tokko lama miti hundi qabdi silkii ittiin jedhu heloo surree irratti qoloo dubbii kan fiduu fi qabu si baabaloo.
mataatti dhahatu bitatanii wiigii safuu ishee amma tokkon beektu wiggi amma akkas tahanii akkam ta'u eger hudduun dirgettiima duubaan achi bender mataa isaan dhahatan ilaalanii filmii dhiira huuqqisanii xuuxanii akka filmii namni isaanii beekaa daariske daaricha sakii nama yaabu yelallee kooricha maagineetii qabu hundatu barbaada baga jiraatanii yabashaa araada sirbuun beekanii sirba aadaa geelloo tokko nyaatu waadamaa boqqolloo akka isheen bareeddu safuu durbi walloo gaggabaabduu akka mooyyee wallaaltuu akka ijoollee maatti makaasi dha'u duuti lafaansaa dha'u durbi taateen beektu qaata saraawwitii biyya balleessanii buusanii qawwiti tokko jiru isgoo safuu isgoo yatti biitti hunduma fakkaatu akka shaangulliiti hojiin isaanii kun baay'ee nama raaja mataa hidhee taa'a ayyawtu gurmaajaa iddoon ciisa isaanii qaba magaarraja galgala qopheessu irbaata maaliin hidhatu durbi karabaata kursiinii hojjetu daabboo akka shuullee dhiiratti rarraati akka shunkuluullee nyaara silaa dhiisi qalamii kuullattee mataan kaaksii galee dannoorra tuullattee xixinnoo ishee caale ishee jalaallatte wayyaa isaan uffatanii sarkii fi zootirii hojiin isaanii kun si gaggabsa kirii dhiiranii nyaachisu safuu hin firfirii hundatu irraa nyaata akkuma ejjiri ammasitti bu'uu durkaraarraa goruu ofuma isaanii dhiirota foggoruu akka baran miti baraggalagalee ittiin faradamu baraggalagalee dhiira gaafatatti sirran buustu bare caammaa dheeraa qabu akka wataaddaraa akkas hin ta'ina obsaa kaadara isaanuu walqixa hundatu walqixa tokko jiru garmalee biriixa isaantu beellama ol gadi miliqa amala isaaniitu garmalee biliqa badaa hin beekanii siruma fooricha dabaanis maal godhaa hin dhugani qica bishaanitti guuru jaarkaanii sabicha wayyaa adii malee hin uffatan foota gamnummaan isaanii likkin dexoota burcuqqootiin dhuguu hin qabani waancaa lafumarraa jibbuu nama jaballaancha tokko jiru warri muudilesiin lafa qonnaa ooshii tokko nafumeesin afaan ingiliffaan xilaan amperellaa dhunguu tuffatanii didan karameellaa hammuma sukkuumaa abdii qabduteella karameellaa garraan sitti kofaltii isa sirraa fuutee ofumaa qoroxxomtii akka re'ee goromtii wal dhunganna yoo jettee mataa si korokkomtii oduu isaan baatanii akkuma BBC qoloo qofaa miti jalaa qabu sisii iddoo isaan fidanii hin beektu waliisaa si jalatti jiskuu dubbii kuntaalasa inni ishee sossobaa barruu harkaa hooqee harmi amma dilbaa gadi roqorroqe hojiin isaanii kuni waliin tisaamaadha gibi galteedha moo hin qabanii haadha abbaan maadha eegaa inni niitii danda'u supheedhaa cabdii uleetiin hin dha'u hojiin isaanii kuni haadhaaf abbaa gubaa haati waajii jatti abbaan hin gunguma jaarsi himma wajji aqi mi'aan sechi jedhanii dubbatu haadhaaf abbaa isaanii maal gochuu isaan fatu anuu raajiin ta'ee maal egaa gaaf tokko jaata'anii deemu ani nama tokko anatti duudanii narraan fuune tokko jaan danda'u achi irraa siiqee nan jammare fokko yamaaramii ushee yaa burqaa bulluqii karaatti na saamu osoo naman tuqin jedhee tan fokkadhee tirfiittiin dabarree keessa of eeggadhee isan akkas jedhee natti yuukkisanii ammas na qabachuuf dhufan dirrisanii ulee dheeraa tokkoon takkaa lamaxxatee baqakkoon jammare gadi faraxxatee yakottee na baasii gadi karaa maasi osoo xinnoon turiin tokko nan argadhe qofaa mashee deemti akka haadha xajjee akka haadha bulaa qashti qo'aa abeetu formula itti nyaatu taanaan kenni maxxi qashaa akkan fayyaa keetti nagumaa yaqashaa jedhee tan jammare nagaasa waaqayyoo kuni sirrii miti balleesse mo'aayi kana fakkaata kaa seenaan dubartoota kan saanii dhumeera amma kan dhiirota durbamaaf hin obsuu hammuma midhaanii dheereffatee deema qoloxii cidhaanii akkameessa jirtu isi warri dhiiraa shayii tuffattanii kan dhugdanii biiraa jilbarraa kukkuttee asii gad bolaalee hojii makeen beeku ijaansi ilaale durba yeroo arguu shayii bunnaa jedha birrii kiisii keessaa hundishee muxuxii qiixxaa qogaa nyaata tokkoon qabuwwatti areeda dheeressee akka haadha re'ee durbi baattee deemti kunoo itti fe'e olii gadi fiigaa gaanaaf yoo borsaa walii masheen beeku nadheeniif goromsa dhiirrisni rakkate garaatu gubate hayi qashti jedha karaarra dhaabate waan inni jedhuufi haalaan ni ciicatti ilkaaniin kolfitee nyaaraan caqasatti si jaalladha jedhee inni ishee wakaba kan du'e fakkaatee ammuma gaggaba afaan amaariffaan garbuun garsi yeroo namni jiru sobii na arrabsi yeroo namni hin jirre dhunguun na gaggabsi
ስለ ቀይ ነገር በርበሬ በላለሁ፣ ስለ ነጭ ነገር ወተት እጠጣለሁ፣ ስለ ያንቺ ፍቅር እንዴት ታደርጋለሁ? ሂጥሩ በሽቦ በሩ በዘበኛ ጨበቡን ጨነቁ የት ነው መገናኛ? ስካይ ኢዝ ብሉ ማይ ሎርድ ኢስሩ ከነተ ከንጅሩ ጀዴቲ ወከባ ሸገጠሞን ቀቡ ማፊ ነፉ ገባ ሀፍቴ ገዲ ነፍቱ ወሶ ዲረ ዲዴ ኩኒ ስሪ ምቲ አይደለም እንዴ? akka dubartoota gurrasaa urate eegamaa jedhama fayyaamoo maraate shurraabiin uffatu tiishartii fi boodii maaliif akka durbaa hin ce'ani suudii mataan caacuraamaa walitti guduree halkan qixxee gala iddoo fe'e ture nagaa naaf jiraadha anegaa xumure bara baraan dhufee baratu dabarsa warra dhageenyetti garuu naa dabarsa mana muka hin qabnetti nama luka hin qabnetti nama harree hin qabnetti durba qarree hin qabnetti Fardaleetaa gulufutti nama beekaa dhufutti eegaanan xumuraa osoo naman tuqiin kana dhageessanii yaadattu bulluqiin gimbiin hin balleessine arjoo balleesse malee niitiin irsan jibbitu sanyoo balleesse malee sanyii nagabuun bulu sanyiirraa fuudhu malee ansoban barreessine dhugaa mul'ate malee good education is the Development Foundation Prosperous of Nation how to see one eye all of you guys always celebration it is my vision.